Goshaa bucheetoo akkanatti likkii isheetti maaliif jennaani nadhiisii jettee kadhattee jirta. Si dhiisuu didde miti qoricha ishee takkaatti dhukeerraa kaasi viidiyoo kana ilaala. Situ diraamaa irratti hojjete kun situ goyoomsitee itti heerumte qo'ati waan jaallattuuf goyoomsitee itti heerumte. Anis waan jaalladhuuf ammatuun birree ofirraa qabaadde ta'e anatu godheetu isa eega ture. Anatu sapiraayizii isa godha malee inni nan godhu ture. Beektee ati barii kunoo mucaa akka qabdu dhossiteetu itti heerumte miti. Inni raanfatte waan irratti wal loltan immoo inni raanfatte waan irratti mana inni bahee inni raanfatte otuma ta'an immoo addabaabaayii irra baasee dubbadde dhoffadde ati waggaa meeqa guutuu dhoffattee isaa wajjin gaa'ela ijaartee hamma diidde bar dhagaame inni raanfatte qaanyiinis malee anaa miti kan qaanfatu dhugaa rabbii beektu kan qaanyiin salphinni salphate si malee anaa miti. Ani sin tuquu nan tuqinii waliin jiraannaa walittuu nugaa jettee ka sabboontuu Dambidolloo baay'ee faayyoo kadhatte jechuudha. Isheenis faayyoo isheetu narraa fudhatee isheetu jireenya koo diigee maal jettee gaafa isheen miidiyaa irra olii gadi deemtee haasoftuu baay'ee ishee kadhatte jechuudha. Lakkii adabadhu taa'ii lakkii wanti kun sirraan eegamu situu yakka irratti hojjatee inni immoo si dhiisee dhufee amma jaalala waliin eegallee jirra. Ati adabadhu nu gidduu hin fiigini akka qilleessa irraa jettee gaafa isheen itti dubbattu faayyoo jaalalaa kabaja hin jaalattu dhaga'uu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf jennaan sabboontuu Dambidolloo nama hin tuqxu yoo namni tuqe garuu hin dhiistu jechuudha. Maaliif jennaani onnee qabdi bakka onnee qabdutti fayyadamti akka faayyoo onnee xiqqashuun qabdu. Isheen kun onnee leencaa qabdi jechuudha. Sabboontuu Dambidolloo jechuun leenca bakka leenci akkami leenci lafaa kee naman tuqu yoo namni tuqe immoo hin dhiisuu jechuudha. Sinii galee kanaaf jennaani sabboontuu Dambidolloo tunis baay'ee kadhatte jechuudha. Narraa taa'ii lakkii jettee gaafa isheen kadhattu faayyoo jaalalaa immoo dhaga'uu hin dandeenye. Indoomsin qabsiisaa jireenya koo diigdee mana koo diigdee gaa'ela koo diigdee indoomsin qabsiisa jettee irratti caffaruu barbaadde jechuudha. Kanarraa kan ka'e sabboontuu Dambidolloo faayyoo jaalalaatirraa dhukee kaaste jechuudha. Sabboontuu kana qofayyuu miti itti dhiyaata itti xiqqaata jechuu kiyya itti xiqqaata osuma dhaqxee jechuudha. Faayyoodhuma intaluma faayyoo jedhamtu sana maal ta'a guyyaadhuma tokko osoo kawallaadhaan bakka lafaa fi samii ishee wallaalchiste. Lafaaf samii ishee wallaalchistee gaaf sana akkasitti sirraa adabatti malee intalli kun wanta akkasitti si dhiistu miti jechuudha. Kanaaf jennaani akka isheen lammaffaa maqaa kee hin dhoofne guyyaa tokko dhaqeetii jeelchi. Guyyaa tokko dhaqeetii jeelchi guyyaa tokko deemtee jeelchite taananii lammaffaadhayyuu itti deebitee maqaa kee hin dhooftu jechuudha. Ati jechuun leenca caaludha. Leenca caaludha. Adurreen tun immoo dhuftee ani leenca siin jechuun hin dandeessu yoomiyyuu nuti si duuba jira waan ta'eef yoomiyyuu ani leenca jettee siin morkuu hin dandeessu. Faayyoo jaalalaa adabadhuutii taa'i yoo ati lammaffaa ammas irra deebitee sabboontuu Dambidolloo irratti viidiyoo hojjetta ta'ee guddaa keessa argatta jechuudha. Kanaaf jennaani sabboontuu Dambidolloo jechuun nuuf leenca. Kanaaf jennaan hin tuqin. Leenci tuqaa hin jaalatu. Atirree akkuma barbaadde utaaluu dandeessa garuu isheen guyyaa tokko si qabde taananii si rakkisti. Harka isheetiyyuu hin baatu jechuudha. Harka isheetti macalaquu dandeessaa jechuudha. Kanaaf jennaani adabadhuutii daa'ima kee guddisi.
jiraa soo ta'ee sabboontuni lamaan keenya iyyuu nu ga'a. Si bira sin jiraataa. Ana bira sin jiraataa. Wanni kiyya qofa jetteetoo wixirfattuuf hin jiru baqa. Hin wixirfatinii taa'i gadii yoo kana hin taane ta'ee wanna jiru itti ani si sodaadhu ani sodaa kee hin qabu mana iyyuu dhufee sitti agarsiisuu hin danda'a. Kanaaf jennaanii adabadhootii taa'i jireenya kee jiraadhu jireenya koo hin jeeqinii kan immoo birrii isheetiin ofuma isheetii sapiraayizii of gootes jettu oduu akkasii dhaabii jiraa jechuun ijoollee Wallagga Bahaati. Ijoollee Wallagga Bahaa immoo nama hojjatee of jijjiirudha. Nama hojjatee of jijjiirudha. An akka kee jaalala isaaniitiin qabamee duubaa kaatu baay'ee jira. Kanaaf jechaanii jireenya borcuu dhiisitii adabadhu jiraadhu jettee dhikaa sabboontuu Dambidolloo baay'ee tokko na bohaarsite jechuudha irraa. Osuma maal ta'an jedhe bakka osoo kaballaadhaan dhaqxee hanxaaxaatee guyyaa tokko. Anaas taa'ee beektaa onneetu natti ka'a. Anis sabboontuu akkuma kee kana onnee leencaan qaba beektaa akkanumatti onneetu natti ka'a. Osuma guyyaa tokko dhaqxee kaballaadhaan bakka xaa ishii goote akkuma ayyuuni ijoollee gootu san akkasitti mee guyyuma tokko maaloo sabboontuu dhaqiiti guyyuma tokko kaballaadhaan jaanjessi adara kaballaadhaan jaanjessi xaa godhiiti nu agarsiisa. Akkanumaanii siin morkuu dhufti malee koo dhiqaa miila keetiin geessu jechuudha. Amma faayyontuun jechuudha. Faayyontuun akkasumas immoo koomentii jalaa buchilloonni ishii kan olii gadi fiiganii luf jedhanii nama arrabsan kuni kanuma akka ishiiti. Isaan amma harka koo keessaa hin baane jechuudha. Harka koo qabaa harka koo keessaa hin baane. Kanaaf jennaan sabboontuu hin sodaatinii jiraan yoomiyyuu keetii sapiraayizii inni si godhus immoo akkuma itti fufeetti jira waan ta'eef jabaadhu si waliin jirra siin jira sabboontuu Dambidolloo. Viidiyoo kana immoo sabboontuu biraan naagaa hundi keessaniyyuu sheerii laayikii godhaatii sabboontuu Dambidolloo biraan naagaa baqa adaraa isiniin jedha. Sabboontuu Dambidolloo biraan naagaadha. Akka isheen immoo koomentis naa barreessitu itti naa himaa jechuudha. Hundi keessaniyyuu maaliif jennaanii baqa baxaamii ishii jaaladha micootana. Nama kutannoo qabudha. Nama ofitti amanamummaa qabudha jechuudha. Baqa nama akkanaati kan eegamu boruuf hin ta'a jennee kan abdannu jechuudha.